Murkiin El Kilasikoo kilaboonni biyya Ispeen gurguddoon Baarseloonaa fi Real Madrid waliin taphatan tapha michoomaatis ta'ee tapha qabxii tapha hawwiidhaan eegamudha. Real Madrid tokkummaa biyyaalessaa yoo lollisu kilabiin Baarseloonaa immoo birmadummaa Kaatalooniyaan leellisa. Tapha kubbaa miilaa qabxii qofa osoo hin taane duubaan siyaasaan jiru kun guutuu addunyaatti hawwiidhaan eegama. Lionel Messi gama Baarseloonaatiin gama Real Madridin immoo Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro jiraachuu baatus murkiin El Kilasikoo dhaloota haaraa jidduutti taasifamu itti fufeeti jira. Halkaneedaa kilaboonni lamaan milkaa'ina walii hin barbaanne warri haddeeffatanii akka malee wal jibban kilabni Baarseloonaa fi Real Madrid Ispeen irraa fagaatanii Saudi Arabiyaa magaalaa Jiddaatti morkii waliin taasisan guutuu addunyaatti kan eegamaa turedha. Taphni El Kilasikoo yeroo maraahuu taphattoota qofa osoo hin taane leenjistoonnis tooftaa tapha isaaniitiin kan itti wal morkatan ta'uun ni beekama. Halkanedaatis irra deebuudhaan Hansi Flick leenjisaan lammii Jarman leenjisaan lammii Xaaliyaan Kaarlo Ancelotti caalee mul'achuu dandeetti jira. Taphni El Kilasikoo halkanedaa Saudi Arabiyaa istaadiyeemii ispoortii Mootii Abdullaahitti waliin taasisan kun injifannoo Baarseloonaatiin goolii 5-2tti goolabameeti jira. Real Madrid goolii Kylian Mbappé daqiiqaa 5ffaa irratti galcheen dursa qabatus Baarseloonaan dubarraa ka'uudhaan gooliiwwan 4 walitti aansuudhaan Lamine Yamal Robert Lewandowski immoo penaaliitiidhaan akkasumas taphataan saramoggaa bitaa duubaa Alex Balde akkasumas Rafinhaan galchaniin 4-1 dursaa boqonnaa bahe. Wayita kana ture Carlo Ancelotti leenjisaan Real Madrid dirree xarafarra dhaabbachuudhaan hancuun alanfataa turan kan afaan itti baqe. Kana booda boqonnaa booda jijjiiramanii fi fooyya'insa taasisanii gara dirree deebi'uu jaamee eegamus goolii takka taphataan lammii Biraazil Rodrigoon galchee ala waan biraa gochuu hin dandeenye. Inumaatu goolii dabalataa keessummeessuudhaaf dirqaman. Rafinhaan ga'umsa ajaa'ibaatiin taphattoota saree ittisaa Real Madrid bira dabree ifiif goolii lammaffaa kilaba isaatiif immoo goolii 5ffaa galchuun injifannoo kilaba isaa mirkaneesse. Tapha kanarratti ga'umsa ajaa'ibaa agarsiisaa kan ture taphataan lammii Biraazil kun boqonnaa booda miidhamee jijjiiramee bahuu dandeetti jira. Kana dura immoo goolii eegaan Baarseloonaa Sheeziniin sarara goolii isaaf hayyamame keessaa Kylian Mbappé irratti balleessaa raawwachuu isaatiin kallattiin kaardii diimaa argatee dirreerraa bahuu hordofee Baarseloonaan taphattoota 10 tapha kana xumuruudhaaf dirqameeti jira. Kana booda naannoo daqiiqaa 37f taphattoota 10 taphachaa kan ture Baarseloonaan goolii biraa osoo hin keessummeessin dubbeesaa cimsatee taphachuudhaan taphicha goolii 5-2tti injifachuun seenaa dorgommichaa keessatti marraa 15ffaadhaaf abbaa waancaa ta'uu mirkaneeffateeti jira. Leenjisaan Baarseloonaa Hansi Flick tapha booda yaada kennaniin ga'umsa taphattoota isaanii kan dinqisiifatan yoo ta'u, leenjisaan Real Madrid Carlo Ancelotti immoo akkaataan itti sagaree isaanii haala kanaaf kan isaan saaxile ta'uu dubbatanii jiran. Haala gaxaanaa ta'een ittisaati turreem. Faallaa kanaatiin immoo Baarseloonaan haala gaariin ittisuudhaan taphatanii jiran. Waan dho'isinu hin qabnu. Akkuma deeggartoota keenyaatti nutis gaddinee jirra. Humaa gochuun hin danda'amu. Kubbaa miilaati waan ta'eef kanarraa barannee fuuldura tarkaanfachuu qabna jechuudhaan dubbatanii jiran. Tapha kanarratti rukuttaa dabbiin goolii takka kan lakkoofsisee taphataan sara fuulduraa lammii Poolaand Robert Lewandowski yaada kanneen sababa waggaa hariyaatiin boqonnaan argannee hanqina qabnu iflaallee akka sirreessinuuf carraa nuuf laateetii jira jechuudhaan dubbateetii jira. Erga waancaa injifannee bara dorgommii tokko lakkooyneetii jirra. Tapha El Kilasikoo irratti Real Madrid moonee waancaa fudhachuun baay'ee nu gammachiisa jechuun kan dubbate immoo taphataa saree ittisaa garee biyyaalessa Faransaay fi Baarseloonaa Jules Koundeeti ture. Baarseloonaan barri haroonni faranjoota 2025 erga eegalees walitti aansuun injifannoo sadaffaa galmeessuu dandeetii jira. Bara dabree tapha xumuraa irratti goolii 4 keessummeessee kan ture kilabni warra Kaatalooniyaa Baarseloonaan leenjisaa lammii Jarman Hansi Flickiin durfama waancaa jalqabaa injifachuu dandeetii jira.